Daagujjaa mataan diimaa warri keenyan qotanii warra qotetu beeka. Gadheen garaa fincaanii warri keenyan dhalchanii warra dhalchetu beeka. Jennee mammaakna malee dirree xiiqiitti argamne gaarii illee yaasifnu bakka eegamu hanqanne jedha waloon tokko naaf hin dhufne maqaansaa. Dhugaa jedha namni sun qulqulluudha garaansaa. Inni kottoonfatee cabaafdoo keenya eegu walumatti malee adda addatti nun beeku. Yoo jibbaa qacceekoo kan ormaayyuu ga'a afaan tokko dubbadhaa waamaa wal dhagaa. Wal bira dhaabadhaa qabaa wal ciisisaa galma milkii arguuf wal ta'uu feesisaa. Garaan jabaatinaa rakkoo waliif rifadhaa iccitii walii eegaa waamaa walitti madhaa. Waliif yaadaa malee walitti hin yaadinaa. Wal mararfadhaa malee qullaa waliin dhaabinaa. Bu'aa wal ta'uun qabu feenaan sirnaan hubachuu ni dandeenya hojii ammaa kana fakkeenya fudhachuu. Warri wal hin hubanne utuu qabuu dhaba. Warri wal hubatu waan hundumaa qaba. Biqilaan kee tokko